Kottaa nama uumnaa. Kaleessa gabaa baanee nama arguu feenee nama keessaa nama dhabne, barbaannee barbaannee nama nama ta'e dhabne. Erga abdii kutannee boonyee ofitti gaddine, mala tokko arganne, akkas waliin jenne. Kottaa akkas goona, guyyaa saafaa kana ibsaa qabsiifannee nama moo nama mitii ilaaluuf itti ibsina. Akkuma mari'anne ibsaa qabsiifannee nama barbaanna jennee gabaa keessa adeemne. Marti nutti kolfe, afaan isaa qabatee dhaabbatanii nu ilaalu akka nama qalbii hir'atee. Kanaanis hin arganne dhamaatiidha bu'aansaa. Namni hin jiru nama keessaa, nyaachuuf dhuguu qofa baay'een ta'e bineensaa. Kan waa'een keenya dhiphise jaarsi mataa haarrii gurratti nu asaase, icciitii nu gaafate, waan akkas nu dhamaase. Nuti soo hin dhoksine, hunduma itti himne, waan akkanaa nu dhiphise. Jaarsichis bilchaataadha kan gorora liqimse, isinuu namadhaa jedhee nu qaanesse, afaan nu qabsiise, kaayyoo keenya diigee gargar nu bittinse. Lakkii lakkii, abdii qabna, abdiin kunnu nama barbaaduu hin dhiisnu. Qabaannu akka milkoofnuuf nus nama haa taanu jennee mala biroo malannee, maanguddichas dabalannee hangafa bineensotaa leenca bira deemne, ogummaan itti siqnee kunoo akkana isaan jenne. Nama keessaa nama dhabne, nama ta'iis si kadhanne, miila kee irratti kufne. Innis akkana jedhe, dhugaa jiru nuuf ibse. Nama bineensaa gadii kan gochisaa jibbisiise, umurii isaan jiraatu kan isaa irratti da'achiisee, buddeena isaan nyaatu kan isaaf kenname dhiisee, kan foon walii hin nyaanne walii isaan wal ajjeesee, an jiraachuu fedhu dhiiga dhangalaasee. Anaafillee dirqama seera Waaqni diriirse, foon isaa akka hin nyaadhuuf bineensa adamsee, kanan hin nyaanneef garuu maafan nama ajjeese jedhee garaa nu raase, imimmaan nu buusise, dhiiga nu boochise, fiixee hammeenya keenyaa ifatti nu argisiise, jaalalaan nu gaggeesse. Ammas mala dhahanne, ofirra gatteenyee qalbii keenyatti deebinee qaboo yaa'ii qabannee waan tokko murteeffanne. Koottaa nama uumnaa, dacheerraa nama fixnee. Nus jaalannee miti kan kana murteeffanne, kan nuuf eeyyamame seera uumaa darbinee nama keessaa nama dhabne, nu of kalchaanii rakkanne. Yaada tokkoon taanee harka wal qabannee Waaqa bira adeemne, muuxannoo barbaanne. Maaloo maal yaa goonu, ni rakkanne, nama keessaa nama dhabne. Nutis ofiif nama taanee nama uumuuf ni dirqamne. Beela walii haa ufsinu, rakkoo walii haa qooddannu, waliif hirkoo akka taanu guyyaa sana kan namoomnu. Baasnee gatuuf jiruu ofittoo akka taanuuf hunda hammatoo, beekaas ta'u abbaa dubbii, dureessichas abbaa dilbii, osoon kaa'iin qoqqobbii, suphee addaam hunduu nama ta'uu qabdi. Dubbiin keenyaan yoo suphine, kan beela'es yoo nyaachisne, dheebotaas dheebuu baasnee, wangeela gochaan ibsinee, nama namoomsinee ofis nama taana jennee wal gorsine. Kanaaf Waaqa bira deemnee yaada tokkoon taanee, Waaqnis nutti hin mufanne, Yeroo gorsa isa gaafanne namuma namoomsuudhaaf menuu namaa nuu kenne. Biyyoon irraa tolfame akka qoreen biqilchine, qilleensi irraa uumame balfaan akka hin faalamne, abiddi irraa uumame akka isa hin gubne, kunuunsa godhaa fi bishaan akka isa hin nyaanne jedhamnee gorfamnee qajeelfama fudhannee wangeela gooftaa labsuudhaaf Waaqa biraa deebine, namuma namoomsuudhaaf Waaqaan ajajamnee. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.